Hello, oye. Nagaadha. Jirra kun akka. Maal maal immoo? Maal taate? Paakeejii keessaa fixee. Si barreessee naannoo gudii paakeejii fixee keessaa maal godhe ture? Maal akkam? Akkas hin jedhamu bakka wal barbaannaa. Eeyyee. Aha, amma si wayyee? Bakka akkas taanaan rakkoo hin qabu. Warra rakkoo hin qabu bakka iskii guyyaa naaf mijatu iskii yoo guyyaa firiin jiraate wal agarra. Inuma ilaalla bakka ati deemne yoo guyyaa firii jiraate isin dawwala bakka wal argina. Tole rakkoo hin qabu. Eewu yaanni wanni ta'an kaasni maal ammaa maal ammaa wanti ta'an eewu gubanne sila. Isinii isinii gaashe adda maali wanni dha addana yaada wanni as wanni ta'een Firaashii keewwatte moo ani Bagana- mana eegedhee tan si kaa'e malee irra fedheen si kaa'e. hojii xirfaartuni bagana gahan Amma kana maaltu sirrisee akka natti hin banne maaltu sirrisee? Ana saddana wanni eegaaraam ijoolleen ilaalaa Haa jira. jedhan. Dinqee ko Oo, jirtaa baay'ee waan si yaadeef. Galtee? Ati FB kanarraas hin buutumini? Maali waan ilaalaa raawwa? Utuma si jedhee mootummaan onlaayinii kana balleesse. Amma Waan biraas itti fakkaatin. hojiin baay'ee manatti baay'ate laaqana tun hin nyaatin nan dhufe. Baay'ee beelee waan hin jiruufi amma deemi dafii maksa sinaa hojjedhu. Ashabootu hin jiru. Ashabootu hin jiru? Eh. Kaleessa moo dheengadde binnibni ashaboo? Inni uume siin jedhe. Dhumeera. Gidduu kanatti akkamitti dhuma? Maalin beekaan dhume? Wayyoo Yesuus ko. Ashaboon qo'e midhaanii fi bishaan ta'e moo? Bakka an dhume birrii kenna geemmita. Qarshii meeqa? Qarshii shanta. Yoom immoo qarshii 50 gale ashaboon? Galeeraatu hin beektu dhiisi. Maal si duwwee suuqii dhaqaa anis suuqiin man dhaqa. Maalitti beektaa waa isaatu hin beektu dhiisi galeera nu. Amma qarshii 50 guutuu? Eh, qarshii 50 kenna. Ishi deemi. An beeya beela hin jira waan ta'eef dafii fidi. Oi oi maal giifti maal maal addanaan yaada keessa waa'ee biyyaa yaada. As taa'een oolmaa bakka na rakkise waa hundumaatu wanni na ta'e naan addana taa'ee Dhiyootti si haa yaadu. maal na barbaaddan? Amma dhaqiiti. Eh. Kaardii 50 bitii. Kaardii shantam kaardii qarshii 50 moo? Eh. Haa ta'u. Na egaa ka na dheekkamu. Akka kaardii bituu dhaqaartu moo abbaa manaa kootti himtee jennaan Maal maal hin duutu. maal hin dubbadhu hin dubbadhu hin dubbadhu afaan koottaaf hin dubbadhu Beenu. hin dubbadhu. Na egaa mana immoo akka wanni nu lillinne. Kana kana chaatiidhaan itti haasa'uun ta'u nan dawwalaaf malee. Tole immoo naaf jetteetti. Kan bareeddi. Dawwalaaf. Shakkiin siin ba'u. Qabsoorra keewwatte. Hello. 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 Bareedduu koo. Damma koo. Si yaade. Si jira dhugaa. Wayyoo damma koo. Anan maal utuun si dhiisee durba biraatti danda'een baru beektanii? Durbuma biraatti hin danda'een baru utuun si dhiise ta'e jechuudha. Footoo manaa ergite immoo jechuudha. Achi qabee as qabeetan ilaalaa jira. Keessumaa isa gara booddee kee sana maal lan beekamu footoon qorriba malee nama bushaa. Damma koo yoo wal argina. Ofii kooti qophaa'ee sitti himu. Ilaa, waamti si rakkisu tokko hin jiru. Manni jira, jireenya bareedaa keessa hin jira, haadha manaa duwweetu hin jiru mana koo jechuudha. Jireenya bareedaan jiraadha, dhuftee ilaaluu dandeessaa. Waardiyaa mataa kootiin qabaa. Kanaafiyyuu bakka asiin dawalamee. Ishi saree ko. Uf mu'aa. Ishi. Tole. Daataa immoo keessaan qabu maaliin fayyadama? Maal ta'etudha? Giiftu fideera kunoo. Maaf turteet? Hin turre, maal hin jiru hin jiru nan dhabe. Deemi, madda hojii deemi. Eshi. Deemi. Shannaa fiddee. Ee. Haadha manaa bareedduudha. Baay'ee. Nyaatallee. Yoon jecha aartaa? Shaangulliitiidha. Shaangulliitiidha hin jedhe. Shaangulliitii maal, shaangulliitiin beektu ati? Shaangulliitiidha. Maal gochaa jirtaa? Eh? Eh? Maal gochaa jirtaa? Ani koo xumureera. Silleen xumure. Raawwadheera. Maal si jala qabachaa oole buusaa maal taate? Kottu kaa, dafii nyaanna. Beelee du'eera, dafi min. Nyaadhu, nyaadhu, nyaadhu. Itti naqee kaa, duwwaa nyaachuu jalqabanii immoo. Nyaadhu. Maal gochaa jirta? Eh? Maalidha kun? Dogoggore, dogoggoreeti. Har'umaa bootee dogoggortaati. Bakka dogoggorre jira. Dogoggoreeti bakka. Ishitti nuu naqe, an maalan godhaan siin, maala godhan man. Kana laa durba magaalaan fudhanaa yeroo naan jedhanii maatiin kun gorsan. Ishi, kunootti naqaan jira, nyaadhu. Itti nuu naqi kaa. Ishi. Maal gochaa jirta, nyaata nyaanni? Biddeen irratti harki keessa hin naquu. Bakka atuun beekiniidha. Qoy, maalitti nannaafe? Bakka adiisi. Ishitti nannaafe. Nyaadhu bakka. Sau baay'ee beela yeroo siin jechaa namni. Eessuma lafa sana nyaadhu. Nyaadhu, nyaadhu. Nyaadhu kaayi. Oh. Oh. Mala. Obsaan nyaanni biddeen. Nyaachaa irraayi. Obsaan nyaanni kun. Nyaanni kun. Deemu beela'e. Hin nyaanne. Maal wayyaa? Buddeenni jira? Hin jiru. Hin jiru buddeen. Dhumeera kun osuma nyaanneera hin dhumee buddeen. Culullee noo. Innis hin nyaanne. Maal jaarta waaqayyo maal siin jedhe? Bakka asuma anaaf si nyaanneera bakka hin dhume bakka hin irraanfanne bakka. Inni aga bu'uun ijoolleen. Maali yoo gabuulan namni guyyaa lama sadii hin bulaa. Bayi bayi dura sitti sii dhufaa bayi si. Deemime. Beenu gadi bayi. Maali namni guyyaa sadii hin bulaafi. Galgala tokkotti maal ta'u? Bayi gadi dafee achitti sii dhufe yoo sii dhufe. Deemime. Waaqayyo maal siin jedhe? Maali yaa bulanii namni guyyaa lama sadii hin bulaati. Galgala tokkotti maal ta'u maal? Nyaadhu yoo waliin gahi waliin gahi kenniif. Oo ochi eebbifuma sanarra nyaadhati immoo. Anaramaanangaaramaa mi boqqolloo jala. Shantamee koo anaramaanangaaramaa mi boqqolloo jala. Dhuftee dhuftee mangaa birbirna koo dagala. Abbabeetoo dhuftee dhuftee mangaa birbirna koo dagala. Maal mana naame? Agabuus teenye halkanis qorra dandeenye hin danda'amaa deema kuni. Isin olammadhaa rafaa mana keessa. Oloo isaa rafaa. Nu addana garaan nutti iyyaa. Hattuun nutti iyyiti. Haa ta'u kan dandeenya maal goona biyyoo. Nurratti ta'e hin dubbannu. Yoo dubbanne soo niitiin nurratti, abbaan manaa nurratti. Haa ta'u. Hin deemu, ala deemu, argaa irra. Ala deemu. Adeemaa isinitti hin bu'u, nutti hin bu'ina. Achuma goda dhaqa. Achitti ol danda'a. Qulqulleessaa kottaa addana malee. Booressaa hin dhufina. Hin bulla hin dandeenya immoo. Ta'eera naafa. Asuma na kaasi wanni yeroo ishee. Asuma ciista moo? Nagaadha. Online seenii. Online seenii. Online seenii siin jedhe. Onlaayinii. Onlaayinii. Maal moo dhageessu? Erga silaatiin si waami. Ana seenaare onlaayinii. Maali kunoo ollaadhaa haasa'aa jiru. Erga silaa sitti boba'an dhageessatu moo? Ollaadhaa haasa'aa jiru. Ollaadha? Si waama Moo dhageessatu. moo onlaayinii? Ollaadhaa haasa'aa jiru siin jedhi. Kunoo warra asii abbaa mana haadha manaa warra asii. Abbaa manaa fi haadha manaa moo? Isaantu haasa'aa jira ollaati. Abbaa manaa fi haadha manaa dhabanii reessa sa'aatii kana silaa yuun taa'ee naasa'oo isaan. Haasa'aa jiru. Haasaani maal goota reerra raftu ati? Kottu rafnaa nuyi naasofnaa. Tole sammuu. Yoo abbaan manaa fi haadha manaa haasaan dhaggeeffachuu qabnaa nu. Tole. Dirqama waanuma isaan nama hojjetan dhaggeeffannaa bakka. Maal ta'ee jira? Nyaati bulee Maali kennaa baasii koo fixeeti? Maali kennaa? Situ fixe isaaf immoo situ nyaateera. Situ fixe. Maali kennaa? Hambisnee irraa moo isa situ fixe? Sumatu fixe. Kan mucaadhaa maali kennaa? Maal gochuu danda'a? Amma deemii dhaqee hojjedhuuf. Tole nan hojjedhaa. Fiigi. Tolol! Hin du'e. Tolol! Tolol! Oi, oi, oi! Maal? Maal maal gaasha maal taatan maal maal maaltu ta'e? Nyaannee dabdeen. Maali namni na waame hin jiru. Namni na waame hin jiru. Amma siif hafiddu. Asuma ture. Maali duuneerra awwaalcha irratti nu qaqqabdanii? Nyaanni yeroo nyaatanii iddoo gaarii bulanii. Warri nyaatan beekamaa kana. Balbal. Haadha manaa koo. Har'a immoo hin kaatu iyyuutii hirribaa daftee. Dhufee dhufee. Maanni baay'ee dadhabdeedha. Kunuutti dhufee. Ani baay'ee sitti bareedeera. Eessa deemuuf immoo? Mana maatii koo naqee dhufaa. Ammaaf gaa siin dawwalaa. Hin bultamoo hin galtammoo? Lakki hin bulaadha. Iyyamaa hin jiru. Lakki har'aa buleen dhufa har'a qofaadha. Si yaada? Akka ati na yaaddu beeka garuu har'a qofaadha. Ganamaan daftee dhufta bor. Ganamaan. Tolee rakkoo hin qabu. Dafii naa deebi ishii. Ishi chaa bakka. Ciao. Amma waan madhee isheen mana maatii deemte waan ta'eef waan madheen bakka asii wajjin hin fataa jechuu qaban. Hello bareedduu koo. Kaastuu. Hello bareedduu koo. Damma koo. Sagaleen kenna gaamu. Sagaleen kenna gaamu. Amma si jedhee waan an godheen sitti hima. Biiroon keenya iyyama namaaf hin laatu. Sobeetanan immoo maatii keessaa namni dhukkuba jedhee iyyama fudhadheen jira waan ta'eef guyyaa har'aa malee akkan firii hin qabne beektala. Kanaafuu har'a wal arguu qabna dirqama. Maal egaa bareedduu kana jettee yaaltu ree yeroo maqa qabdutti na waaminaan hin jennee ati sumaa jedheen jedhe kaayyama fudhadheetan immoo dhufe laa. Uff anaa hedduu afaanuma koo. Kanaafuu amma gaafuu hin qabdu gaalaa har'a dhufuu qabda ishii. Mana koon jira amma waa sitti himu la mana koo keessa achumaan dhuftee bartaa waan hundumti nu jira mana koo waardiyaa duwweetu jira namni tokko immoo hin jiru nama kan jedhamu jechuudha namni tokko iyyuu hin jiru shimbirroon illee hin jirtu garuu waardiyaa duwweetu jira mana koo keessa immoo wanti hundumti nu jira dhuftee ilaalta hunduma isaayyuu jechuudha waa'ee gaa'ela keenyaa waa'ee zalgii keenyaa achumaan haasofna waan ta'eef dafii naa kottu ishii damma koo. Tole ishii damma koo. Waaw! Damma koo! Akkuma FB irraati. Akkuma online irraa si beekudha ishee. Tole. Deemnaa kottu kaa. Namni mana koo bartu. Ammoo karaan harkaa badaadhe tilmaamaa mal dhufe jirti. Akkuma sitti natti immoo daandicha gadi deemu ishee qabattee ma dhufte. Ati koo damma koo duwwaa uumne. Aannan kootis. Amma waardiyaan keenya dubbii kaasa waan ta'eef hin sodaatin ishiin bir'ate. Tole. Waardiyattiin akka galtooftuu wayiitiin lubbuu keessa bahe. Carraa kana immoo argachuu hin danda'u. Baani! Tolulle! Isinii gaashee isinii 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 addanaa wanni ta'een yaadatti hangale malee waan waan balleeyne waan tokko ol hin dabarre. Firashee si kaastee taa garuu. Waraaf taa'i. Fuudheera dhiifama naa godhaa. Ii sirriba kana gibbii kana sirriitti eegamee hin deemne. Firaasheen Maal si gashee waa'ee si? wanni ittiin dhuftanii Namni tokko akka waliin galu. Taa'i iddoo kee. Akkuma argitu kana egaa manni kun hundisaa kan kooti. Kana kireesseen jira. Waaw. Kanas kireesseen jira. Baay'ee namatti Kanas tola. kireesseen jira. Kisiisiin galtu mana kana waardiyaan kun otoo jiru. Waaw. Olol! Olol! Ulul. Oye! Oye! Waan gaarii fiddan. Waan Callisam. Waan asitti duwwaa yeroo ishee. Maal ilaalaa? Ay, qophaa keetu inni jaarsi jettee. Kana si barsiise kana eegisii jedhe. Maal qajeelaa kana ta'a. Deemaa jidda. Waan sitti haadhi manaa koo yoo dhufte laa sittan sirraa baasu si banni waan tokko dubbattee beekam hin argine dhaqisa. Gab. Ulul. Namni tokko akka olii gala. Manni koo kana tole keessaan bobbu akka hin jenne manni koo sitti bareede. Baay'ee bareeda manni kee. Ta'i Tole. Akkan si argadhu waan an beekuuf akka nama isaa sirreesse dura. Akkasuma. Durseen hunduma isaa hojjedhe. Guuttee isaan bareeda. Baay'ee gammadeera dhufuu keetti. Anillee baay'ee gammadee si arguu kootti. Carraa addaati immoo. Baay'ee nama gammachiisa. Utuu- Ani immoo yaadne beektaa gara hin turte faanatti fakkaata amma piroogiraamii wayiin qabaan ture. Isa dhiiseen gara kee dhufe amma. Jaalalli koo piroogiraamii si hambise. Baay'ee malee. Hin jiru. Siim. Ilaa waan itti hin yaadaminidha. Edda galgalan dawwalee magaafadhee akkuma tasaa ta'e fudhadhu naan jedhanii Fiildii wayiin deema naan jetteen turreeti. Nan hafe kaasee jedhe. Nan obsiisuu didee jaalalli kee na teessisuu didee. Halkan halkan siree irraa na kaasa beektanii. Anillee amma si Of safaan arguutti nama. baay'ee ariifadheeniin ture. Hin qalladdaa yeroo hundumaa jechuudha. Chaatii gaafa banu suuruma keen zoom godhee ilaala. Zoom godhee ilaala. Online, imo, Telegramii, TikTokii, WhatsAppii nama boqo tokkotti naasomsi malee. Kanuma korra oolta. Kanuma keen zoom zoom godhee ilaalaa oola. Akkuma koo Jaalala koo argite jaalalli kan keessa utuu baafamee hin himama ta'e himee hin fixu. Siim Maal yaaddaree waa'ee koof waa'ee kee amma akkamittiin qodaa guutteetta. Wanti nu barbaachisu kan biraan hin jiru. San argiteettanii Argee hunda isaa Birrii uffatu kuma tolee shan- bareede. Birrii qarshii 50,000 nan bitee sunis suufii birrii 15,000 malee uffadhu beektanii. Gaafa sargii keenya Gaafa salgiimmaa sabbaa dhibbaati malee. Amma iyyuu jechaa jiran. Amma akka Yeroo ammaa- biiroo dhaqu samma kana narratti argitatte beekaadha na jaallattamu na jaallattu laata dheen. Yeroo baay'ee ijoolleen keenya yoo suufii faa namarratti argan malee ishee namaan jedhaniin amma kana kana beekaan uffadhe. Ani akkasumaan si jaalladha maal suufii kee ilaalee si jaalladha moo? Naa ifaan fuula kee irraa, Akkamitti natti himi. amma akkamittiin itu jaarsolii ergina ree gara maatiitti sargii nuuf ariifatu dafee. Jaarsolii maal goona? Akkasumatti hin dhuftu. Maal Mana hoo akkamitti- barteettaa qanii maal qaniitti hin dhuftu. jechuudha? Maatiin koo malee hin qabanii bara. Ganaan immoo mana maatii keettis baasaare mana kana akkam birrii meeqa akkanatti qarshii meeqa akkanatti baase koo sitti maan jira. Maalii damma koo inni kaa dirqamadha jaarsolii erguun. Hmm? Akka Jaalalli aadaa qabsiisaa. keenyaatti. Eessanaa kun immoo? Isheen immoo obboon immoo waan loluun badu. Haadha manaa koo oduun kenname. Eessadha inni kun? Haasa'e maaloo beektaa waldaadhaa barumsa tokkotu isaan barsiisanii waa dhagee ture. Bayi! Hiika! Deemi! Haadha manaa qabdu anaa fidee miti. Haadha manaa qabdu moo maal jechaa jira? Gurra koo daa'e? Haa fageessitee yaaddan si'a xiqqeessitee yaaddaa itti daa. Maal jechuudha? Sittan himaa! Eh? Deemi! Deemi! Maal isheen boonu? Bari iddoo kana. Ati immoo maaloodha? Haadha manaa qabdaa sin Sittan himaa na jedhe. dhaggeeffadhu. Sammuun isaa normaalii mini. Eessaa fidde reeti eessaa dhufe kun? Na dhaggeeffadhu kaasittan hima. Obbo waan naan jedhaniif hundumti isaaniiyyuu obbo naan jedhu. Jaamaan nama lama jira, naafti nama lama jira, kan akka kanaa nama lama jira. Hanganaan amma Maal? kana dhufee sooramoon? Sittan hima na dhaggeeffadhu. Waaqayyotu jaallataa, isa rakkate gargaaraa, warra duudan, warra jaaman gargaaraa, warra naafatan, warra sammuu hin qabne gargaaraa jedhanii waldaadhaa barsiisanii naanan guuree kunoo mana tokko kilaasii tokko hunda gadhiiseefii jira. Amma warri jaaman suni walk ba'anii jiru, walk deemanii jiru. Warri jaamaa walk Warri ba'anii jaaman jiru. walk deemanii jiru. Amma see kana duwweetu manatti hafee Namni gargaaru jira kaa kan nyaata qopheessu fa'a. Sarraatanyaan jiru isaan baay'eedha isaanoo kan isaaniin gargaaru baay'eedha. Isan haadha manaa koo immoo dhiiras yoon fide waan haadha manaa kootti fakkaata. Nama guddaa jaarsas yoon fide haadha manaa kootti fakkaata. Kun nama Akkasitti fudhadhu gaddisiisa maal nama baay'ee. sammuu hin qabnedha koo. Ani immoo baay'een nee beektaa? Baay'een neen. Kun si naasisuu hin qabu malee sirratti namaa yaadattee yaaddaati. Sirratti nama biraa nan fuudhattee Akka yaaddaati. tamaa yaadne maa beeka? Yeroo akkas na gootu immoo ilaala asii onneen koo inni ciisee jiru sun hin ka'a. Dhaata. Lapheen koo maaluma amata. Si kan dheeree ciisna qaba. Maalni guyyaadhaan ciisnaa? Maalni Takka taphannetti hin galta hin immoo. bultu Eh? hin galta. Ayi sammaan hangalaa. Kanaafuu maarree sa'aatiin immoo soqqaa jira kadii dandeema waan ta'eef. Ayi gaaf biraa immoo wal argina kaa. Maal qaba yoo har'a ta'e? Xiqqooma taphanna waa'ee sargii keenyaaf haa odeessina jedheen ka akkaataatti ergamu jaarsoliitti. Har'a malee hin qabu guyyaa boqonnaa har'a duwwaa naa kennan. Kana booda nuun gaafatini biiroon keenya baay'ee biziidha. Qarshii 50,000 nyaadhan ji'atti. 50,000? 50,000 nyaadha ji'atti. Kanaan kanaan kana hunduma isaayyuu isaanin akkas godhe isaanan sisirreessa. Ji'aan 50,000 nyaatta jechuun ji'a lama gidduutti waraqaan ergitaa jechuudha ka. Isa dhiisa naaf dhiisi isa anumaaf dhiisiin jedhe. Kottu kaasamuu Siin har'a malee qabde akkan si jaalladhu ilaa gommaama makiinaaf naa godhu. Ispoondaa makee jala naa buusu naa bulchu naa Akkasi oolchu. maal jedhiin kaa. La dhugaadhuma akka nuti sii kakadhu hin qabu. La harreemtoonni koo adu'an harroonni koo. Harree? Harree haadha koo jechuudha harmeen koo jechuudha. Harmeemti koo adu'an isa jedhaniidhaan beektanii. Harree afaan Natti qoosaa hartaan seeni. Qoosaa Maaf asitti jaallatta yeroo qalladha haadha baay'ee. koo koo harmee koo nan jaalladha. Harree koo san jedhu haadha koo jechuu barbaadeetan. Adu'an. Amma kottaa dhiisina. Tole. Haadha manaa koo galee. Akkanitti si yaadaa bule lubbuu koo. Ani baay'ee si yaadaa ture. Asi malee Na biraa tiraafii di- danda'u jechuudha bakka. Anis Baay'ee si yaadaa. galgala kan akka kana yaadaa bule laata. Si malee akkan jiraachuu hin dandeenye murteesseera. Ani iyyuu bareera. Amma mee iddoo fagootti nu erguun isaanii nu oolu hojiidha biiroodha Maali? fagoo deemtu nuun jechaa jiru. Yoom deemtu ree? Dafee waan hin galu miti buluus nan danda'a dafee galuus nan danda'a dafee immoo waan hin galu natti hin fakkaatu. Har'uma deemtee Har'a har'uma deema dhufe. har'a deema yoon bule har'as gaa qofaa buluu keeti. Deebi'uu yaala garuu waan fedheefu. Bor hin deebitaa? Bor nan deebi'a bor ganamaa nan dhufa. Har'a deemtu nuun jedhan malee bor guyyaa yoo baay'ate guyyaa lama. Bakka falan qabu gaadha. Dheeqee hojiidha waan ta'eef. Kanaafuu akkati na yaaddu beeka. Falan qabu bakka hojiidhaani. Nagaatti. Chawa bakka nagaatti. Hello. Nagaadha fayyaadha mi? Jira kunoo ammaa eessa jirtan? Amma dhufuun dandeessaa ree abbaan manaan koo beera. Hojiidhaaf iddoo biraa wayitti erganii. Feensi fudhadha manumatti kottu gadi sitti baate. Amma baqa amma dafii kottu. Tolee dafii kaa. Ishi tole. Eewudha. Eewu. Maal sa'aatii malee nama ceetti namni ishee sa'aatii sana mana mana bira. Eewudha akkam nagaadha ni nagaadha akkami. Maal eewu barbaadde regaa ishee nama nan jiran. Eh? Eewu barbaachisa. Qoy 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 hin fiigin. Eewuun barbaachisa ta'a. Maal gaasheen mana jiran dhiirri hin barbaachisu mana natti. Gaasheen jaarsi mana jaarsi mana hin jiru aanoo laman gashoon. Hin danda'amu. Hin danda'amu. Maali balbala kan itti rukutee ol galee maal gaasheen mana hin jiran maal jiru feree Maal si ilaallate hojii kee filadhu. Adeemu maal si ilaallate. ettanii ree. Maal si ilaallate hin galinitti gadi taa'e hojii keenya ilaallate. Eshi eshi. Kana tafe giifti kana tafe kana tafe giifti. Waan tokko dubbattee abbaa manaa gosa hin ta'e yoo jechuudha. Waan tokko dubbatee na. Taa'ee godhee nama tokkotti akka balbala. Maaloo si yaadee. Waaquma mana adeemsi namticha. Ani si yaadee ju'e. Maaloo kuullee koo. Taa'ee taa'ee naa somna. Malee naa soona. Maaloo si yaadee waan hin ta'u dhabee jira kunoo. Maaloo baga jiraatti akkanitti bana Haadha si arguudhaa fi hawwii koo guddaa ture isin arge kunoo. Dhufeeraame jaabeetiyee inni kaani argatame inni kaani ni fatame. Yeewdha yeew. Isinii gaashee hojii dhallattanii kaatamanii ganama. Maanni dhufeera dhufeera. Waan yaada kee galeensi wanni Sirba kana dhiisii isin jennaan didamee. Maal nagaa? Jireenyi ol nyaate tan gurgaas. Ol dhugeew. Hojii ta'e isin. Gaash Gaashee. wayyoo Gaashee. wayyoo maal nagaa? Wayyoo maal nagaa? Kottu kottu kottu. Wayyoo maal? Maanni maaltu ta'e? Jireenya tolba tabbate. Maal lafa dhidhiitan? Maali wal baxabbataa? Wayyoo. Ankoon dhumaam. Maanni bara kana maal takka godhe? Wayyoon Maal dubbatu. haadha natti himi? Arraba tilkaan ciniine tan godha. Maaltu mana maal haadha natti himi? Wayyoo kaa. Anoofuma amma neega gaashi anoofuma amma neega. Natti himi maal haadha? Dhaqaa laala. An sokkeera dhaqaa laala. Lubbuu keessi keessaa baasa waa ta'e naan. Jedha an sokkeera. Bakka akka tasaa ta'e jechuudha. Waajjiraa dawwalanii fi. Deemsise waaqumatu mana. Boriin gala dheessayyuu. Wayyoo Har'a bareedduu galatti koo fakkaate. kuullee koo. Har'a galatti fakkaate baay'ee gammadanii. Silayyuu mana ba'uu koo eeggatta? Ani hojii fagoon deema biiroon fagootti na ergee jennaan manatti waammatte. Dhiifama. Duruu waan akkasiitii kan iji gootan. Dhiifama lakki. Baradheeran silayyuu yeroo ta'e halkanii guyyaa ifigirra teessu. Siinii lubbuu keessi keessaa baasa. Maaloo. Maaloo nu kana seene. Nan ajjeesina. Sin ajjeesa Maaloo. wambarima sana jala si balleessa. Siin immoo Dhiifama. amma uffata kee gurraa Ani badee ani badee. Inni bakkeedhaa dhagee dhufe sirriidha. Ana irratti akkasitti kumaara taphattaatu tu haadha manaa qabdu akkamittiin nan taasoftana. Baay'een gadda. Baay'een gadda akkasidha sisee na goyoomsita sisee daansii.